Haay hordoftoota yuutuubii keenyaan jirra jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaadha nutis jirra nagaa keenyaa jiruuf jireenyi hundiyyuu bareeda deebinee jirra. Innaa kun ijoollee kiyya ilaalaa mana mana ga'anii jiru guguddataniiru miti kuni rabbirraadha kuni roobsanidha roobsaa. Ilaali as as ilaali jirtu miti nagaadha ciisaa jirra. Bilbilli koo dura xiqqoo naa laawwannoo ta'e kun bilbila haaraadha waa tokko tokko illee hin sirreessine jirra jirtu miti nagaadha jechuun ilaaluudhumaaf yuutuubiin kiyya xiqqoo bilbila waan hin jijjiireef xiqqoo haala isaa sirreessuun na rakkisaa jira. Inna garuu hin sirrata jedhee tanan abdii qaba. Mee like, share, subscribe naa godhaan isiniin jedhamee akka yuutuubitti deebi'ee hojjedhu na gargaara. Isiniin jedha ciisarra jirra. Jirtu isin nagaa keessan miti nuti illee jirra maatiin keenya waasiin keenya maatiin keenya hundiyyuu nagaadha. Isin mee akkam jirtu nagaa keessanii babbanneet walitti deebine rabbu tasa jirtu jedhiin. Yaa. Nagaadha jedhiin. Yaa leera. Rabboon amma onaallee hin haasa'u jechuudha. Baay'ee hin haasa'u. Jechuun baay'ee waggaa lamaa fi ji'a 2 miti ree hamma baay'ee hin haasofne jechuudha. Kunoo inni kunis jira. Inni kun waggaa 1 guutuudhaafidha. Taa'i kaa baay'ee taa'i. Innaa kana isiniin jedha ciisarra jirra. Akkami mee isin jirtu miti baay'ee tokko isin yaanne mana godhime baay'ee koo. Mana godhe. Mana godhe amma roobsanii na dhukse. Ela kunoo argitamne. Isinis warra rama jirtan dafaa galaa koottaa isiniin jedha. Haadha ijoollee taanee banne dhugaa dubbachuudhaaf tokko waanuma tuffee tokko immoo ijoollee faana yuutuubii hojjechuu natti mijachuu didee. Kanumaafan bade malee waan biraatiif mitiin isiniin jedha. Kunoo akkasitti naala taa'anii wacuu. Mee sabiskiraayibii nu godha, laayikiis nu godha, sheeris nu godha. Hin dhufna jechuudhaan ishee hin dhufna deebinee yoo waaqayyo jedheen hojjenna. Akkanan isiniin jedha kunoo ijoollee kiyya laala. Rabban qullaa keessa barbichee.